Mallattoo sanyii dhiiraa yookaan dhalaa dhalchuu fi dhaluu dhabuu beeytuun. Hin fuuta 7 habbaatin min hinxa, firee 7 qamadii irraa, firee 7 garbuu irraa, firee 7 baaqilaa irraa fuuta. Jara fuute kanniin hin nayxa fi inaa'i khazfin, weelkaa gallii keessatti ka amma as gubbaa irra gartan kana. Eega nayxe booda wayabuulu alayhi ahadihimaa, takkee jara lamaanii irraa irratti fincaana gallii kana keessatti guyyaa 7 hin dhiisa. Gaafa guyyaa 8ffaa hin laala. Fa in nabata haadha alhabbu, fireen gallitti naqame kun yoo ka meeru taate namni sun maseenaa miti, hin dhalcha. Yoo ammootuu kan meerin taate ammoo namni sun hin dhalchu. وهذه العلة لم يتكلم في علاجها أحد من الأطباء، rakkoo akkanaa tana wal'aansa isii keessatti doktorri fayyaa namni tokkoyyuu hin dubbanne abbaa tazkiraa Daawud malee, Rabbi rahmata isaaf haa godhu. وهذه الوقوع كثيرة, argamni kun ammoo dhugaadha, akkasitti uf laala.